Nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa ga'u. Qubeen afaan Oromoo isin kana booda wallaaltan hin jiraatu. Hanga xumuraatti na waliin turaa malee. Namoonni mana kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib taasisuun maatii ta'a. Viidiyoo kana laayik osoo hin godhin darbuun aad malee. Afaan Oromoo qubee 33 of keessaa qaba. Qubee 33 kun immoo qubee gurguddaa fi qubee xixiqqaa mataa isaanii qabu. Qubee 33 kana keessaa 26 qubee qeenxee yeroo ta'an 7 immoo qubee dachaati. Qubeewwan kun immoo sagalee isaanii irratti hundaa'uun dubbifamaaf dubbachiiftuutti kan qoodaman yeroo ta'u, afaan Oromoo qubee dubbachiiftuu 5 of keessaa qaba. Dubbifamaanoo meeqa laata? Babal'inni barnootichaa akka armaan gaditti tuffee jira. Hanga ammaatti sabiskiraayib laayik hin goone akka hin jenne qubee gurguddaa afaan Oromoo jalqaba irratti kan ilaallu ta'a. Qubeen kunii 33tu jiru. Qubee 33 kana wajjiniin tokko tokkoon kan wal isin barsiisu ta'a. A, ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, o, pa, ka, ra, sa, ta, u, va, wa, ta, ya, za. Warreen kun qubee gurguddaa afaan Oromoo warra qeenxee 26. Qubeen dachaa 7 immoo warreen asiin jiranii waliin haa ilaallu. Cha, a, nya, pa, sha, sa, ja. Warreen kun immoo qubee dachaati jechuudha. Isaan kana keessaa egaa sagalee isaanii irratti hundaa'uun dubbifamaaf dubbachiiftuutti qoodama isiniin jedheen ture. Dubbachiiftuun 5 warra halluu cuquliisaan barreeffamanii A, E, I, O, U. Isaan kun qubee dubbachiiftuudha jechuudha. Sagalee mataa isaanii waan qabanii fi dubbachiiftuu jedhamanii warreen qubee gurraachaan barreeffamanii jiran qubee qeenxee keessaas ta'ee qubee dachaa keessaas ta'ee walitti isaan kun hundumti isaanii immoo qubee dubbifamaa jedhamaniitu kan isaan waamanii lakkoofsa isaanii mee lakkaa'aatii bira gahaa xumura irratti koomentii jala naa keessu. Qubeen xixiqqaa afaan Oromoo immoo jaroota kana. Isaan kana wajjinis wal isin habarsiisu. Kun qubee xiqqaa Aadha. A, ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, o,
pa, pa, qa, qa, ra, ra, sa, sa, ta, ta, u, va, va, wa, wa, ta, ta, ya, ya, za, za. Warreen kun qubee qeenxee xixiqqaa afaan Oromooti. Qubeen xixiqqaa dachaa warreen ta'an immoo jara kanaa isaanis waliin haa ilaallu. Cha, cha, a, a, nya, nya, pha, pha, sha, sha, sa, sa, ya, ya jennee dubbisnaa jechuudha. Isaan kuni qubee xixiqqaa afaan Oromooti. Dubbachiiftuun egaa afaan Oromoo keessaatii 5tu jiranne isaan kunis egaa warruma cuquliisaan barreeffamanii jiran kana a, e, i, o, u. Dubbachiiftuun afaan Oromoo egaa jaroota warreen kana shananii jechuudha. Warreen hafanii jiran kun hundumti isaanii qalama gurraachaan warreen barreeffamanii qubee dubbifamaa afaan Oromooti jechuudha. Baay'ina isaanii koomentii jala meeqa akka isaan ta'an qubee dachaa wajjiniin walitti hunda isaanii qubee gurraachaan kan barreeffaman iskiriinii kanarratti kan argitan lakkaa'aatii qubeen dubbifamaa afaan Oromoo haga kanatu jiru jechuu ni dandeessu. Namni tokko egaa barreeffama tokko dubbisuuf barreessuudhaa fi jalqaba irratti kan bu'uuraa qubee gurguddaa afaan Oromoo fi qubee xixiqqaa afaan Oromoo isaan kana sirriitti adda baafatee beekuu danda'uu qaba. Qubee dubbachiiftuu afaan Oromoo eenyu akka isaan ta'an baay'ina isaanii beekuu qabdu. Itti aansuun immoo qubeen dachaa akkamittiin akka inni barreeffamu sirriitti hubachuu danda'uu qabdu. Tartiiba inni ittiin barreeffamu yoo wal jala dabarsitan illee qubeen sun sirrii hin ta'u jechuudha. Amma cha barreessina yoo ta'e ishee kana jalqaba barreeffannee itti aansinee immoo kana barreessinaa jechuudha. Haala kanaatiin jechuudha. Adda addasiin dubbifamanii wal faana kan isaan dubbifamanii jechuudha. Jaroota kana torban qubee dachaa sirriitti adda baasanii qabachuu warreen kaanis sirriitti adda baasanii qabachuu isin gaafata. Barnoota keenya kan itti aanuun haga walitti deebinutti horaa bulaa deebana.